beektuarra ayyaana maal akka ta'e hin beektu maa hin ayyaanarraa har'a guyyaa yaadannoo olboo gooftaa keenyaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos anaafsii jedhee biyya lafaa dhufee guyyaa egaa fannifamee du'ee du'a mo'ee ka'ee guyyaa furtama isaatti immoo egaa har'a gara samiitti guyyaa bahe guyyaatti yaadannoodha. Akkamitti guyyaa kana dagatte? Guyyaa ayyaanota gooftaa keenya keessaa isa tokko isa guddaadha. Ayyaanni kun isti maal kana dura koo hin du'ee du'aa ka'e jennee waa ka'umsa lammaffaa jennee ayyaaneffannee dabarre. Maa inni amma amma horii amma waan biraa jira moo lakkaa kana hin beeku waan? Akkamitti ol laanta har'a guyyaa har'aa kana egaa ol ba'u gooftaa keenyaati jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa akka ta'e ni amantamti? Waaqadha. Waaqa ta'ee anaafsiif jecha balleessaa keenyaaf jecha samiirraa gadi bu'ee dubroma aramiirraa dhalatee addunyaa kanarra deddeebi'ee san booda. Egaa badii keenyaaf jecha xalayaa gabrummaa keenya tarsaasee du'a isaatiin du'a keenya balleessee egaa akkuma kanaan dura ayyaanota garagaraa irratti kabajnee barachaa turre jechaadha ni beekta. Yesuus Kiristoos egaa garafamee fannifamee du'ee guyyaa sadaffaatti du'a mo'ee ka'eera akkuma ati jette. Ayyaana du'aa kamsa isaas gammachuudhaan illeedhaan kabajneera. Amma immoo ol ba'uusaa kabajaa jirra jechaadha. Amma namoota baay'eedhaaf tarii ayyaanni kun ayyaana salphaa fakkaachuu danda'a jechaadha. Laal duuka buutonni isaa osoo laalanii gara samiitti isaaniin dhaamsatti kennee imaanaatti kennee deemaa addunyaa guutuu barsiisaa addunyaa hundaa maqaa abbaa maqaa lamaa maqaa hafuura qulqulluu jedhaa barsiisaa cuuphaa bartoota taasisaa jedhee imaanaa guddaatti kennee otoo isaan laalanii horii addaan facaase. Asiin olee gara samiitti gara teessoo isaatti ol bahee jechaadha. Egaa dura teessoo isaa dhiisee kabaja isaa dhiisee ulfina isaa dhiisee dhala namaa jaalateef gara lafaa dhufee jenne mitiire teessoo isaa sunitti ol deebi'e jechaadha. Ulfinaan kabajaadhaan maali faarfannaa irrattu ol bahee galataanii ol bahee ilillee iyyee galataan. Ol bahee galataan jennee hin faarfannu ililleedhaan gammachuudhaan ergamoonni isa marsanii gara samiitti ol ba'uu isaati jechaara guyyaa irraa hin kabaju. Guyyaa irraa kana jechuudha? Araan kana hin beekun ture. Mahaanni garuu yeroo sana keessa koo ergamoonni dhufanii kabajanii ituu ilaalanii ol bahee jette osooma namoonni dhaabbatanii malaalanii asumaan ol waaqatti moo? Asumaan olee osoo ilaalanii. Wangeela keenya irratti maal jedha seete? Ergaa hojii ergamootaa irratti jechaadha. Hojii duukaa buutotaa boqonnaa 1:11 irratti. Jalqabuma immoo egaa baay'ee raajonnis dubbataniiru. Raajichi Daawit akka Kiristoos dhufu dubbateera. Maa jedha seete? Egaa Igzaabiheeris gahare imes waamlaaki nahi yaaramim isaatiin eddiqidmehu. Waaqayyo keenya hin callisu ni dhufaa. Ibiddis fuuldura isaatti ni boba'aa jedha laala. Hin callisuun dhufaadha. Deebii akka dhufu jechaadha sitti ni malaalama. Wangeela irratti immoo akkuma sila siin jedhe hojii duuka buutotaa boqonnaa 1:11 irratti immoo isin yaa namoota Yesuus inni gara samiitti akkas ol bahaa osoo jiru argitan kun akkasuma immoo deebi'ee ni dhufaadha. Akkuma ol beekanitti yeroo akkasitti ol bahuu isaa argan kana akkasumatti immoo osoo mul'atu kabajaan immoo deebi'ee ni dhufaacha. Maal gochuu dhufame? Deebi'ee akka dhufu hin beektu? Deebi'ee akka dhufu nan beeka garuu deebi'ee dhufa gaafa jedhamu koo waan biraatu natti dhagahama beekta. Akka kana osoo hin taane akkasa yeroo kana dura dhalatee garafamee fannifamee fannoo irratti du'ee du'aa ka'ee raate ulfinaan kabajaan osoo hin taane garuu ammoo waa hima keenyaaf waan dhufu natti fakkaata. Amma egaa Kiristoos deebi'ee dhufa gaafannu akka ammaa kana miti akkuma ateetti jechaadha. Akka amma gadi of qabee hunduu isa tuffatee isatti tufee isa garafee isa fannisuuf miti. Kabajaan ulfinaan ergamoota kitilatti lakkaa'aman lakkaa'uu hin dandeenyeen ibiddi fuuldura isaa boba'aa ulfina guddaadhaan nutti murteessuuf jecha. Amma fakkeenyaaf Kiristoos ol bahe gaafa deebi'ee dhufuuf akkamitti akka isa eegdaatamu? Anis atis hundi keenya iyyuu
Kristus deebi'e gaafa dhufuuf akkamitti akka isa eegnu har'a sirriitti hojjechuu qabna jechaadha. Maaliif gaafa dhufu sun murtii sanumaatiif dhufa jechaadha. Nutti murteessuuf, bitaaf mirgaan nu dhaabuuf, akka gaarummaa keenyatti, akka yakka keenyatti, akka hojii keenyatti nutti murteessuuf dhufa jechaadha. Fakkeenyaaf gaarii yoo hojjette wantoota jaasi gaafata guyyaa sun. Deebii quubsaa wantoota jaaf qabaachuu qabdaati jechaadha. Beela'ee beela na baasteettaa, dheebodhee dheebuu na baasteettaa, dhukkubsadhee na gaafatteettaa, hidhamee na gaafatteettaa, daaree natti uwwisteettaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos rakkadheellee rakkina na baasteettaa jedhee gaaffii kana si gaafata jechaadha. Laa ati ortodoksiidha, ati amantaa akkanaa hordoftaa miti. Guyyaa sun ati ortodoksii yoo taate hojii manni kiristaanaa ortodoksii hojjedhu siin jette hojjettee Waaqayyoon eeguu qabda jechaadha. Warra beela'an nyaachistee, warra dheebotan obaastee, warra daaran daara baastee, wantoota kana kana hojjettee isa eeguu qabdaa jechaadha. Kana malee cubbuu keetiif gaabbii galtee, anis gaabbii galee fooniif dhiiga isaa fudhannee qophoofnee isa eeguu qabna malee osuma calqabneet eenyu akka warra ibsaan zayitni ibsaa irraa dhumee sun jechaadha. Otuu caljinni utaalluu osoo bakka barbaannetti ijjechaa oolluu akka barbaanne taa oolluu Kiristoos dhufe taanaan bitaa isaa nu dhaabaa jechaadha. Gaaf sun immoo re'ootaan fakkeeffamna, dukkanatti darbatamna, ibidda barabaraan hin dhaamne, bakka raammoon isaa hin ciisne achitti darbatamna jechaadha. Kanaafuu Kiristoos gaafa dhufu maaliif dhufa? Nutti murteessuuf dhufaa jechaadha. Kanaaf akkuma gara samiitti ol bahe kana gaafa dhufu, lammaffaa gaafa dhufu kanaaf dhufa waan ta'eef har'a of qopheessuu qabna jechaadha obbolaa. Kanaaf har'a ol bahuusaa qofa miti. Kan nuti yaaddachaa jirru ol bahuusaati miti. Ol bahuusaa keessatti deebi'ee dhufuusaa beekuu qabna jechaadha. Sii galee? Baay'ee galatamu. Kanaaf anis ta'ee atis egaa yeroo ammaa kana ni agartaa waan baay'ee argina. Addunyaa keenya kana keessaa Kiristoos deebi'ee akka dhufu irraanfanneerra, daganneerra jechaadha. Amma yaaddannoo du'aa ka'umsa isaa, yaaddannoo dhaloota isaa, yaaddannoo ol bahuusaa kabajuu qofa ta'eera. Hojiin keenya ayyaanota kabajuu qofa ta'eera jechaadha. Kiristoos aarsaa inni kaffalee dagachaa jira. Deebi'ee dhufuusaa dagachaa jira jechaadha. Cubbuun keenya nurra baay'atee, rifeensa mataa keenya nurra caalee garantaanitti nu geessaa jira jechaadha. Kanaafuu atis illee obboloota keetti dhaamsa kana dabarsite. Hundumti keenya ergaa kana waliif qoonnee dhufaatii lammaffaa isaatti mirga isaa dhaabbannee ergamoota isaa faana bara baraan faarfachaa akka jiraannu egaa Waaqayyo nu haa gargaaru. Anas isinis Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru jechaadha. Kanaafuu Kiristoos deebi'ee dhufu. Baay'ee barnoota guddaan sirraa barate. Galatamuu uffadhu buleessa. Gara rakkina hin qabu. Egaa wantoota mana amantaa keenyaa waan hedduu nu barsiisti. Ani amma tasa ganama mana kiristaanaatti anan baradhe namas itti mee malee kana caalammoo abboonni nu barsiisuu danda'u jechaa. Baay'ee amma barnoota guddaa sirraa baradhee jira. Uffadhu galatoomii siin jira. Rakkina hin qabu. Amma gara kam deemaa jirta? Amma sagantaanis gahee waan ta'eef walumaan deemuu dandeenya. Bakka amma gara mana qulqullummaa seenna. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya mara. Egaan Iyyasuus Kiristoos waa'ee ol bahumsa isaatii irratti guyyaa har'aa kana akka inni ol bahe manni amantaa keenya nu barsiistee jirti. Maal kana qofa? Namoonni hedduu waa'ee Iyyasuus Kiristoos barsiisaa oolu. Waliin dudubbachaa oolu. Garuu yoom akka inni ol bahe, akkamitti akka inni ol bahe namoonni danuun iccitii kana beekuu hin dandaanye. Kanaafuu isin warri beektan, warri beeknu waa'ee Iyyasuus Kiristoos ulfinaan dhufaa, kabajaan dhufaa akka gaafa jedhamu. Ulfinaan dhufa jechuun akkuma faarfannaadhaan ol bahe kanarratti namoonni danuun dhaabbannee guyyaa sana waan faarfatamu nutti fakkaachuu danda'a. Lakkisaa kanaa miti guyyaa gaafa sana hojii dukka bootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 11 irratti ulfinaan akkuma ol bahe ulfinaan deebi'ee dhufa gaafa jedhamu guyyaan sun guyyaa firdiidha, guyyaa boo'ichaati, guyyaa wawwaannaati. Kanaafuu ammam keenyatu yaadata guyyaa sana? Guyyaa sana beekna laata? Ani qophaa'ee atiyoo isinoo hundi keenya maalirra jirra? Kanaafuu ofaa beeknu, ofaa qorannu, hundi keenya yerichi yeroo nuti itti qophaa'uu dandeenyu. Ammuma waan ta'eef ammuma qophaa'an isiniin jechuu barbaada. Egaa maatii Kiristoos addunyaan kun gabaabduudha. Addunyaan kun egaa hawwattuu fakkaatti keessi ishii garuu badiidha. Kanaaf addunyaa hamtuu kanarraa addunyaa badii kanarraa immoo Waaqayyootti siiqnee mana kiristaanaatti siiqnee lubbuu keenya oolfachuu qabna jechaadha. Egaan obboleessi keenya akkuma kaase Kiristoos deebi'ee kan dhufu murtii ishee dhumaatiif jechaadha. Yeroo sunitti egaa kadhannaa mana kiristaanaa keenyaa kadhannaa yeroo hundaa isa guddaa jedhamu irratti egaa yeroo sunitti jedha egaa haatillee intala isheen dhageessu jedha. Hubadhaa iyyinus
wawannus marannus igabonyus nutti murtaa'e taanaan murtiin kun gatiin qabu jechaadha. Yoo iyyiin iyya gatiin qabne, yoo boonye boha gatiin qabne, imimmaan gatiin qabnedha jechaadha. Kanaafuu maatii Kiristoos har'a jabaannee har'a mana isaatti dhiyaannee gaabbii gallee mootummaa isaa akka dhaallu inni nu haa gargaaru jecha egaa ayyaana kana gaafa kabajnu ayyaana kana gaafa yaaddannu deebi'ee dhufuu Kiristoos yaadachuu qabna jechaadha. Wantoota yeroo sun ta'an mallattoolee isaa hedduu isaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 irratti ni argattu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 hunda dubbisaa. Raajonni akkuma isaaf dubbatanis illee egaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Isaayyaas 53 irratti nuuf jedhee akka madaa'e, nuuf jedhee rakkina akka arge dubbateera. Daawwitis immoo akkan sila jedhe akka deebi'ee dhufu fuuldura isaatti ibidda akka bobo'u dubbateera jechaadha. Mataa isaatiin Yesuus Kiristoosis kunoo ani dafee nan dhufaa, dafee deddeebi'ee nan dhufaa, isa tokkoof akka hojii isaatti itti nan murteessaa, murtii kennuuf nan dhufa jedha waan ta'eef murtii kanarraa akka baanu nu gargaaru jabaadhaa. Egaa Waaqayyo hunduma keessa wajjin haa ta'u. Kiristoos gaafa dhufe mirga isaa nu haa dhaabu. Dubroon Maariyaam araarsummaa ishiitiin nu faana taatu. Ulfaadhaa, sheer gochuu hin dagatiina, sabiskiraayib godha.